daawwattoota keenya bakki inni itti argamu istiidiyoo irraa bahee magaalaa Shaashamannee kutaa magaalaa Ruufaa aanaa Bulchaanaa keessatti argama. Sababni magaalaa kanatti dhufeef gandi amma keessatti argamnu kun Itoophiyaa xiqqoodha jennaan odeeffachuudhaan dhufe. Jiini kun gaajji'a sadaasaati, jiini sadaasaa immoo gaajji'a haalaan keessattuu biyya keenya keessatti hiika addaa qabu kan sabaa fi sablammoonni jaalala tokkummaa isaanii walooma isaanii itti cimsatan keessa ji'a hedduu haalaan kabajan keessaa kanaafuu ayyaana kana sababeeffachuudhaan istiidiyoodhaan warra mijuu dilbataa dhiisee mana kana seenuu deema. Manni namatti deemaa jiru kun mana warra obbo Tashitaadhaati. Isaan haala jiruu fi jireenya isaanii jaalala isaanii olloomaan waan waliin dabarsan waliin odeeffachuudhaaf hin deema. Yaa daawwattoota keenya hottaame ol seenneeti akkasitti waan jira waliin odeeffanna naa wajjin hotta. Akkam ooltan manni warra obbo Tashitaa asii akkasii hin dogongorree jechuudha. daawwattoota keenya mana kana keessatti saboota garagaraatu jira waan ta'eef jecha isaanii waliin turtii bareedaadha kan goonu za'atanirraa haase isin immoo qabiyyee keenya akka yaadaan nu dabaalaan waliin turtan isin afeerrannee jira garuu qophii keenya ka'ee galluuf eeyba manguddootaati. Kanaafuu manguddoonni eeyba irra nu kaayaati dubbiin eeybaan banamte dhumtisiin tolte waan ta'eef dilteedhinna obbayaa ijaarraa afaanoon bisaa faatee goonaan of bulchaa faatee waan isii dhagaye si nagaye bara nagaa sii taasisi jaalala sii kenni jibbansa balleessi warra waliin bulu biyya nagaa taasisi biyya misoomaa taasisi. Gobbaan kee keeree kitoo biree baxilleen kee magaanu qolee abboon kee magaanu biree seezaan kenna bireen galteen kee qoloon kee baxilleen kee biree dargaa qolee abboon kee magaanu. Ubbai saro, ubbai lo'o, hashu agala ufaisa so agaketa, hashu sarotetta intena gattes, Topia midiriya sarotetta salametta goda immo, katama sarotetta salametta immo, osai sippe gido, osa sikotetta immo, nunara nugoda sippe gido, sagasa goda anjo, midiriya goda anjo, kawasa anjo, dedetetta anjo. Izmezetta anjo goda gatte besso. Hayya daawwattoota keenya eeybaan qabiyyee keenya eegallee jirra. Obbo Tashitaa isinirraa eegalu. Maqaan kiyya Tashitaa jedhanii sabnaanii Arsii Oromoo asii hojii mootummaa fachatteemee isii Maartaa Yoosefin wal jaalalaan achi egaa kaanillee wal hagaa jaalalaan turellee ijoollee horree ijoollee uumannee hagammaa genneerra. Saba kana hin jenne hedduu san hedduu wal fuune nu'u sabni kana utuu hin jenne nu saba kana hin jenne jaalalumaan waanni fuudheet fuutii uuma rabbiiti walli saba kana waliin gaafanne an Oromoo isinillee Amaaraa waa tokko hin jenne akkasii wal fuune waliin jiran akkasuma wal jaalanneen akkasii wal fuune ijoollee kenna horre haga nageenya agarsiisa. Hayya adde Maartaa waggaa 36 bultii ture amma kara duuba isin geesseetiin Tashitaa teennaadha haala kamiin arkitan maal saati jaalattan gaafa duri maqaa waggaa 36 duraani lafti jaalal qabdi akka malee booraan keessa jaalal qaba. Nami wali gargar baay'ee hin jiru nami tokkodha anillee is jaaladhee. Amalum isaa jaaladha. Andamo gaafsiyon bareeda. Akka malee bareeda. Akka malee bareeda. Ka amma argitan kan ka jaare ka furdadhee miti. Gaafa san qalloo midhaagaadha. Midhaaga Boorana. Jaalal suniini nam guddarra na caccabsee na argate. Akkanaan hin argamne. Nam guddarra. Akkanaan na argate. Wal jaalannee ijoollee dhallee ijoollee guddisnee ollaa kana galle ganna 34
gandi kan keessa hizbii kan cufummaa waliin wal jaalanne bo'oo keenya rakkoo keenya sargii keenya wanne cufummaa hizbii kan waliin dabarsin jaalalaan dabarsin. Bareedaadha gaa bultii keessa ugguu seenan immoo bu'aa bayiiwwan hedduutu jira waa hedduu jira gaa rakkoonis bal'oonis numa jirtii mire haala kam faadhaan ijoollee teessan faa amma aadaa barsiisuu jira afaan barsiisuu jira walii galuun wanni jedhamu gaa mana kana keessatti waan guddaadha waan furtuu guddaadha bultii keessanii fi sammee muuxannoo isaa waa xiqqashoo. Ila no rakkoolee argineera rakkoolee dabarsineera. Waan dansallee dabarsineera waan cufummaa dabarsineera waan kan cufummaa jaalalaan dabarsin qanii tokko inkwaan nam shimaa jaarsi dhiisiti ollaanuu nun beeku waan cufummaa walumaan dabarsin ijoolleellee guddisneera. Amma gaa xiqqeenya irraa kaasanii oguu guddisanii aadaa walii wal barsiisuun akkamitti kan qajeelfate. Ila no ana Amara ilki Amara igiki Amara hiddiki Amara akkuma Amara taa'etti akkuma Oromoo taa'etti guddadhe Booran taa'ee guddadhe wanni dhibi waan warraa himnu hin jiru giin Amaarillee Booranillee Guraagellee Walaayitaallee jaalaalumaan dabarsan kabeeku kanaadhaan katti guddadhellee kanaadha anillee afaan beekaa innillee beekaa walumaan haasafnaa walumaan jiraannee ollaa kanallee gosuma hundumallee haasaa bullee wanni gargar nu baas tokko. Kolleen jiru. Obbo Tashita maaliin isin bohaarsammee? Isin jaalanaan akkuma isin dubbatte kana isin natsa nama bakka galatanya nama natsa isin bakka nama taphatu mana keessatti yoo galee anu jillee yoo galee siraatiin akkuma taqabbaltee narraa fuutee akka bakka akka mishutti waliin jiraannee kan waliin tunnee anillee yoo galee hojii galee maal jennee wal gargaaraati ijoollee kennallee barsiifannee. Saba kana jennee jennu nu ijoollee kennallee guddifnee bakkasiin walii rakkanneerlee barsiifannee agarsiisiteera. Ollaan kenna kunniin illee akkuma san akka gosa kana saba kana jennee waa tokko hunti layyaan jiru waliin jiraannee ijoollee kenna hagammaa darasii as geessineera. Jaalaltii mana keessaa haateeti akkasitti ollatti gabbaatii ollaarraa hara gandaarraa guddachaa akkasitti hara biyyaa deemee jechuudha. Kan bu'uura ta'e egaa akka isaanii kanatti jaalala mana keessaa ha'ee jechuu barbaadeeti hundaafuu gaarraan tana adde maartaan ollaa keessan yaammattanii daabboos gootanii bunaas danfistanii mana kana keessatti olloomni haalaan waan bareedaa tokko jiran fakkaata yeroo hunda kanuma wal yaamtan moo arraan tana qophuma kana akkanuma barallee iddirallee boo'allee sargillee nullee ka isaanillee keenya nu gargar hin qabu obboleeyyan ana obboleessaaf obboleessaallee hin qabu ollaa kiyyaan obboleessiif obboleetti ollaa kiyya du'aallee dhufe ollaa kiyya sarginillee dhufe ollaa kiyya jaalalaan waliin jira namu kan cufummaa ollaa kanarra damoo gaafachuu dandeetta waan keenya waan isaallee waan kiyyaallee ollaa kan gaafata. Ollaa fi duudaan lafaa haanii jaanii mire. Hayya gaa haasawatti deebina amma gaa daawwattoota keenya xiqqoo buhaaruudha barbaanne waan ta'eef jecha haadholeen siinqeyaas jiranii sirba aadaatiin takka jennee eegalla sirbii saboota sablammoota hedduutu jira waan ta'eef jecha garuu isaan sagalee qaratanii jiran waan ta'eef karaa isaaniitiin isin dabarsa. Sumki Mulu takla haymanot daawwattoota keenya kaafee gaa sila gaafachaatu yoo itti fufame malee hin beeku adde muluun gaa hundaafuu ollooma isaanii jaalala isaanii wagga meeqa akka ollummaadhaan waliin turanillee nu haasa'anii san booda immoo sirbaas ni qaba ijaanii maayikiin harkaa fuudhan waan ta'eef jecha akkasii waliin turraa jechuudha. Safar ምን ያህል ቆየሽ? እኔ ተወልጄ ያደግኩት መቀሌ ነው። በትዳር ነው እዚህ ሀገር የመጣሁት። ባለቤቴ በስራ ምክንያት ነው። እዚህ ሀገር 40 አመቴ ነው። እዚህ ልጆች ወልጄ ልጆቼን ድሬ አስተምሬ ድሬ ይህ አካባቢ ሁሉ ይሄ ሁሉ ድሮልኝ አክብሮልኝ የሰው ሀገር ሳልመስል
በአገሬ ነው። ይሄ የተከበረ ህዝብ ነው። አንቺ እንደዚህ ነው አገርሽ። እኔ የጎረቤቴ የቅርቤ አገሯን አላቅም፣ እሷን ነው እንጂ የት አገሯ እንደሆነ የት እንደሆነች አላቅም። ግን በቃ በፍቅር ነው የኖርኩት። በቃ አሁን እኛ አባቴ ናቸው። ለምሳሌ ሲዳሞ የመረቁት አባቴ ናቸው። ተሽታዬ ወንድሜ ነው። ማርቱ እህቴ ነች። ሁሉም እዚህ ያሉ የምታያቸው እና በእንደዚህ ነው የኖር ነው። በፍቅር ነው። አንድ ቀን ተሰምቶኝ የሰው አገር ነኝ ብዬ አላቅም። ዛሬ ብቻ ነው እንደ የተገናኛችሁት ወይስ ሌላም ጊዜ እንደዚሁ በችግርም ጊዜ በደስታም ጊዜ አብራችሁ ከማህበረሰቡ ጋር? አረ በጣም በብዙ ጊዜ ነው እንጂ ማህበር አለን፣ እድር አለን። በሀዘናችን ጊዜ በደስታችን ጊዜ ተባብረን ልጆች ስንድር አብረን ድረን ነው የኖር ነው። እኔ ደግሞ የሰማሁትኝ በጣም ትግረኛ ዘፈን ላይ ጎበዝ እንደሆናችሁ ጎረቤቶችሽ ሲደብራቸው የምታዝናኙ አንቺ እንደሆንሽ ነው የሰማሁት። እውነት ነው? መንገድ አይደለሁም ግን ዝም ብዬ ልበል። ስለ ደስታ ነው፣ ይሄ ደስታ ነውና በቃ ልበል። ዛሬማ እንኳን ለዚህ ቀን አበቃችሁ በትግረኛ ብትይልን። እሺ አሙሉ ኢትዮጵያ ልለኹም ሁሉም ህዝቢ ኢትዮጵያ፣ ህዝቢ ሽማግሌ፣ ህዝቢ ቆልዓ፣ ህዝቢ ህፃን፣ ወጣት፣ ሰላም ብሔር ብሔረሰባት ሓድነትና ተኸባቢርና ተፋቂርና ተሰብሲብና ምርቃት በዓል ንገብር ኣለና። እንኳዕ ደስ በለኩም ዓለም ኩሉ እንኳዕ ደስ በለኩም። amma saasoyni keenyatti fufa bashannanni keenyatti fufa isin 83 30 takkarratti yaada keessannoo kannaa itti fufuudha dandeessani. Maqaan kiyya adde Girjaa Annootaa jedhama. Ka keessa taa'u aanaa Buchaanaa kutaa magaalaa Haruufaa keessa jiraadha. Ani tureera. Haga dhaladhellee amma gara deemaara gara waggaa 100 lixaara. Rabbiif galanni haa ga'u. Gooftaa galanni haa ga'u. Aanaa Buchaanaa saba baay'ee keessa jira. Sabaaf sablammii baay'ee keessa jira. Maaliif sabaaf sablammii kanaan ammataa ija tokkoon laalaa gargar hin foo'u. Sidaaman jedhu, Amaaran jedhu, Guraagen jedhu, Walaytan jedhu, Kambaatan jedhu, Hadiyyan jedhu. Aanaan Buchaanaa sabni baay'ee aanaa Buchaanaa irra ciisa. Hayyee gaafa olloomaan waliin jiraatan gaddinis ni jira, gammachuunis ni jira. Amma gaafa gammachuudhaa walitti dhufuun akkuma jirutti tahee guyyaan gaddi jiruus faan jiraachuudha danda'a, wal dhabbiin jiraachuudha danda'a. Gaafa wal dhabbiidhaa wal danda'anii tokko tokko caalee walii abboomamee walirra fooyya'ee waliin jiraachuun ni jirti. Ganda kana keessatti akkamii muuxannoon kun maal fakkaata? Muuxannoon gadda aanaa Buchaanaa keessaa muuxannoo ijaara baay'ee qabdu. Maaliif yoo du'a yoo gadda waliin boonnaa, nama du'e walirraa geegessinaa, cidhaan godhannaa, cidha waliin nyaannaa, waliin dhunnaa, waliin sirbinaa hin deetti. Ummata Oromootiin gumaachitii nuti illee hin gumaachinaa fi sooma qabnaa. Islaamni keenya sooma qabaa, qalee nyaataa. Hunni yoo nu geesse re'ee binnaa, yoo inni nu dadhabe lukkuu binnee qaladhaa koottaa jennee warra gaddaaf gammachuu wali geeggeeffatu saboota hundaan. Bareedditti kunoo cinaa kana na dhaabattu guyyaa haadha siinqee ijaaru afaan Arsiin beektu. Isiin Sidaama. Afaan Arsii takkatti gara deebisan hin beektu. Amma daawroo afaan alufuuf ta'aatti. Afaan barattee afoo kiyyaa ce'uuf ka ta'attu ta'uu isiiti. Maaliifi dubbisee ofirra ijaaree amma akka haadha siinqee kiyya keessa Sidaamni hin jira. Hadiyyaan hin jira, Walayta hin jirti, Kambaanni hin jira, hatta alaabaan hin jira. Kun beekama. Siinqee harka kaa'eera. Haati tiyyatuun an duraa afaan hin beeku ture. Afaan kana na barsiiftee, na uffiftee, ganyan na qixxeessitee, na barsiiftee, aadaan na barsiiftee, aadaan boonsaa kana na barsiiftee, na uffiftee, na baaftee. Bakka an ga'e ga'e bakka an dhaqe dhaqe jettee na uffiftee na baaftee isii waliin deema jechuudha. Ati hoo ka Sidaama akkamiin barsiista? Sidaamnillee aadaa
boonsaa qaba. Boonsaa ka uffatee mul'atu. Ka uffateen baroodu. Aadaa boonsaa qaba sidaamnillee. Ninke insan afyoo kabira daannoo saa shaashmanne no daannoo ninke koy ayyaana numero no goshineen na daannoo mimmito baxannoo baxillaasine hoo daaro ninke no akabbarres doogote fullee haadne maraa baachoo ilinshee hadhaa yaate hadhaaban irrecha no daannoo wo'muun kurira daanno. Amma ka'eette kana sila afaan Oromootiin xiqqoorraa na haasofte amma afaan Sidaamaatiin jette kana maal jette mee? Afaan Sidaamaa bareeda. Yoo isaan cidha godhatanillee hin waamanii yoo waamanii dhufanii garuu amantaa adda adda qoodaa amantaa kanaa isaanillee qalanii hin nyaachisanii cidha yoo godhatanii waamanii ayyaanni keenya yoo ga'u hin dhufanii hin deemanii karaa baanee waan qabnuun dhaabbannee geegeessinee akkasin deemna jechuudha hiriirree waliin. Afaan Sidaamaatiin waan tokko weedduu takka weedduu aadaa Sidaamni ittiin beekamu keessaafuu gaafa cidhaatis haa ta'uu yookiin immoo gaafa ayyaanni jiru kan weeddisan. Gootii goontaanii bahaa gootoo manii ama beerahaa shoontaanii baha. Oso haye harodinto anoho utali machaha te sibilcho. Oso goti gontani ba gotoho mani ama beraha shontani ba. Oso haye habuba o ile dabuba o iliro dambani ile dana hunde daraha salambani. Daawwattoota keenya gaa akkasitti gaa waan mana kana keessa jira saboota garaagaraatii jira wal jaalalaan takkummaadhaan warra yeroo dheeraa waliin jiraate akka ganda kanaa keessatti kophaa gammaduunis hin jirtu. Kophaa gadduunis hin jirtu. Wanni hundi waliinii jechuudha. Walooma ajaa'ibaatu ganda kana keessa jira jechuudha. Bashannanni itti fufee jira daawwattoota keenya afaan hundaniin beekan jechaa jira. Kanaafuu suma ayyetta. Sum mulu caamisoo. Bahadiyyi nyaanee mooddoon zafan libalillish. ትንሽ ላዝናናሽ ሰለሜ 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 አሃ ሰለሜ ኢትዮጵያ ሊዮኮ ሰለሜ ባይራም ሲንዶሞ ሰለሜ ባዶ ባዲኖሞይ ሰለሜ አብይ መቂሬ ሰለሜ በጣም ጥሩ ነው። በጣም ጥሩ ነው። እኛ ሙስሊም ክርስቲያን አንልም፣ ሮሞ ጉራጌ አንልም። አንድ ሆነን በአንድነት በፍቅር ነው የምንኖረው። በሰላም የመጣችሁ ሰላም አላህ አርግልን። ኢትዮጵያን ሰላም ትሆንልን። ሰፈራችን ሰላም ናት። አሁንም ኢትዮጵያ ሰላም ይሆንልን። ረብሬ አዲና ዳሽፈያ ሀገራችንን ሰላም ያርግልን። አገር ሰላም ሲሆን ነው ሁሉም ነገር ሰላም ሆኖ የምናወራው የምንነጋገረውና እግዚአብሔር ሰላሙን ያምጣልን፣ ፍቅር ያምጣልን። አንድ ነን፣ በአንድነታችን ያጽናን። እግዚአብሔር ከኛ ጋር ይሁን። ሰላም ሁኑ። Maqaan kiyya Ahmad Hussein jedhama. Magaalaa Shaashmannee kutaa magaalaa Haruufaa aanaa bulchaanaatti bulchaa bulchiinsa aanaa bulchaanaati. Jalqaba irratti keessattuu tiimiin OBN ayyaana sabaaf sablammootaa giddu galeessa godhachuudhaan kan magaalaatti haala sabaaf sablammii magaalaa keenyaa wal hammatee akkamitti akka jiraatuu fi keessattuu immoo kutaa magaalaa Haruufaa aanaa bulchaanaatitti haala hariiroo fi walitti dhufeenyaa fi jiruuf jireenya hawaasa keenya aanaa keenyaa iyyafattaniitiin keessattuu hawaasni aanaa keenyaa akkamitti walitti dhiyaatee walitti dhufee hariiroo obbolummaa fi sabdaneessummaa afdaneessummaa san kan keessattuu paartiin keenya hammattoo isaa godhateetiin akka qajeeltootti itti fayyadumsan bu'uura godhachuudhaan
jidduu keenyatti argamtaniitiin sagantaa midhaagaa fi bareedaa kan waliin dabarsuu fi garan dhufuu keessaniin duraan dursee maqaa kiyyaa fi maqaa bulchiinsa aanaa kiyyaatiin baay'ee ulfaadhaa galatoomaa isinii jechuu barbaada. Magaalli Shaashmannee magaalaa sabaaf sablammiin keessatti baay'atu akka hariiroo obbolummaa haatii fi hawaasummaatitti afaan olii waliinii kabajneetiin aadaa waliinii walii kabajneetiin osoo ebelu walaayitta hin jedhin ebelu sidaama osoo hin jedhin ebelu amaara osoo hin jedhin osoo adda walii hin qoodin walammatnee hawaasni kun hawaasa sabdaneessa ta'uusaa afdaneessummaan ka keessatti baay'ate ta'uusaa mirkaneeffateetiin magaala guddoo magaala riijoo sadarkaa riijootti waamamtu kana keessatti kan waliin jiraatu ta'uusaati. Keessaayuu bulchiinsa magaala Shaashamannee kutaa magaalaa Haruufaa aanaalee 12 jiran keessaati aanaan keenya aanaa isa tokko. Aanaan bulchaanaa aanaa sabaaf sablammiin keessatti baay'atu aanaa Itoophiyaa diqqoo jechuun hin danda'ama. Kana jechuun baay'ina sabaaf sablammii hunda isaa of keessatti qaqqabdu of keessatti kan hammattee jirtu afdaneessa isaanii amantaa isaaniitiin afaan isaa eenyummaa isaaniitiin aanaa wal kabajee waliin jiraatu aanaa waa hunda keessatti sabni hundi keessatti jiruu fi keessatti jiru jireenya isaa waliin dabarsu ta'uusaa asumaan isin ibsuu barbaada jechuudha. Kana jechuun Itoophiyaa diqqoo barbaadan aanaa bulchaanaa dhufuun hin danda'ama jechuu gama biraatiin. Aanaan bulchaanaa aanaa Itoophiyaa diqqoo kan hammattee waliin jiraattu aanaa sablammiin keessatti baay'atu aanaa eenyummaa saboota sablammoota keessatti calaqqisiifamu ta'uusaa asumaan isin ibsuu barbaada jechuudha. daawwattoota keenya guyyaa saboota sablammoota uummattoota Itoophiyaa sababeeffachuudhaan aanaa bulchaanaa dhufnee qabiyyee bareedaadhaan wallooma jaalala walii abboomamuu isaanii waliin jireenya waggoota hedduu haala jaalalaan waliin turan irratti asitti qabiyyee keenyaan waan bareedaa isinii dhiheessinee jennee yaanna. Hundaafuu ollummaan mana obbo Tashtaa Teennaatii fi akkanumattis immoo aadde Maartaa Yoosefii jalqabe warri ollaadhaatis haala bareedaadhaan turtii waggaa 30 ol mana kana keessatti ganda kana keessatti waliin jireenya isaanii dhageessanii jirtanii haala wal buhaarsaa waliin bashannanaa qophii mijuu dilbataa keenyaatiin haala bareedaadhaan waliin turree jira. Hundaafuu turtii mana kana keessatti qabu kana fakkaataa jechuudha. Waan nu daawwattaniif galatoomaa daawwattoonni keenya amma aanaa bulchaanaa kana kara istiidiyoo OBN itti isin deebisuudhaaf hin deema. Yerusaalem Abbabaatii fi Abbuu Bariisoo na eegaa jiranii kara sittiin deema. Isin hundinuu naaf fayyamtanii. Akkasii hayyee taatee jirti istiidiyoo wala garra daawwattoota keenya. Hayyee warra jaalala.